الكفوني كم جرت في دوت توتا برايم ميديا احنا كان كني كان جالا لا بك سنجرت انا دمت سنبرن او فاغو جنير كوبينغ جدي كينيا اي غلطي دي جرتي كوبينغ جدي كينيا راتين كيس ما جابا تو كو قبني تي كنوتي سيني في ان نجرو دوت توتا كينيا كو يا اراكا وا با يرا قد تو جنيتي كنوتي ابدا نو غرا كيس ما كوتي ويل سيمبرسي ستين دربا ها غدو مات مو نو فان تران افيرا كينيا اسدر ما دا بغنا غانفتي عندي انا عرف جديرا بغنا غان يدني ميدا اوتو تكينيا والبرغا هيدوني اينيو داندين كانجلو لي ني وانت ايبي مي ولا برو دا اوتوتان اي اي تلي مكانكو اندو جيتا چونجداما اوغيسا فاين ارتيو كانيمو اوغيسا فكين كاسا يچولا نموني باينس كان مان نبيكو اي كيساتيو ميغرا اوجي جلكبي اوجي كيراها كانو غرا فكي كاسو كانتي اكامين دوفي كانجلو راتي مي اكامين جلكبي كانجلو رابات قودا اوتو تكينيا غربو سيمي ايه في فكي كاسوني نموني باين خرا لما دفا جرو توكو خرا برنو تادا ان لما فامو خرا اومو ما يو كان مو كنا واق ايوتي جرني نموني امن نزرو اي انيغا خرا كنا واق ايوتي رين فردا ماليف ني ابان كو سوغما كاسين قفاتا توري قال اي بسي سار ابان كو منا كيستي اي وان باين نوجتا چرچی دوادا داتی اے نیا رد دور دولا تلالی پولیو بنت جرمو قیفی بریف مدادا نوجت توری سانکی ایے انا سنا الهلان جلتی گتدی اے دالد اسی موت انوس دیدے یادکس ایے الفاد نو کی ستو گا اندین اکن اودی فنو قوتی فکی کاسو یکن اوگما فکی کاسو کنا جولو ما مسارات جل قبیتی کننی هاگارا ولین جرو کندر مولیو دی فدینرا میرو سنا کمی دگر سنی دراتا بانکو لیگا اکسمو فکی کنا کاسا دیتا دگر سن دراتا لا تا یروس مال فکاتا مولا تجرو ای حالا اومما نا ما ما گیا فکی نیا فرتی نمن ہند کی نیا یو یاد تے یو تے یرو کوتا گچلا elementary ka farif mana bolum saga pagallu nemnu ndum to fakki ka satore daftara kemita ka fayadam mbena to ndi kenyu e garo wanta guddane fakki ka sudu aton tane fakki ka su ke satru da e suni manmati il wantan lala wan gudda defe qalama ka salbat narkada kana banko ro ndi fayadamu e yeron ile hujjatu rawain argu fiyu e nisimo san hojjedo kana ilale tariti mucan kun gafa guddatu kana cimsu danda ala ta wonta jirufi gafan sarka barum sawul tika gafan demo wonto tan nanno sana targachun dande yero kara demo na vite gala hubannon wa em fakki gedana yu hata uyu male najejebe saturi ande gerse jaraach ayi kana famma kana tele jabatte hawasa yido brati be kamte هاي الفاتوني ايغا كلتي ما نمس غافينكو غافيما وايفكي كاسورتي لكن نتي يفتو انت ايفي ايغا اوغما كان اوما مسجد تا كاسوما بانكي لي وان كاسواتس غرسنا تك غودچوتي لكن نتي لفتيتي جرتو انت ايفي مي اوغما فكي كانا برمسان غودي فچو داف وايالتي قبدمو اوغما مسا اوما ما قبدو سنان هاغما جرتا وانت من برمسا غلتي وانت برتي تدبلتني قبات طالات sana baradde daye namonni customeronni ko yokan mo namonni na hojjechi fatan ba insani mamiltonni ko isan hojjedde bilalani ba ye bareda isitti baratte ronan jiran lakke baranni ga wanjiru baranni ga fatan anjiran barachun qaba jide wana murte sefiyu ergani jata motum margante voter kan kudatte de metanni abisina art school itan barmot safar der kesatiyo wanan kase fankaba namoni bayen wanan kase kase barnotan wanta degerame miti jani tikan amanan linjuru wanu macalliste ilalti sani gadibwada kanafireti kanan kase gamanuman gafin ko nebran gara hallu wanatin fakki kastoti hadarbuti kesatu hallun fakki nitin kafamu ofinu dubata jadama
akano dey fat tiyote ogesi fakisi la wanti farra nawar system le sun system e kisa tu haw allun fakine tin kafa munidu bata kanjira munijrata wante ifi menni kunakami andin fakki yero kasu hallu wan akami da kanenni fayedamu rejresan allo akami timu fayedamu jal ata kanjirule dafto takenya walbari e fakinga fakenya vi bifum arti kisati fakki duwa ton dane wal magal arti kisati e kalamoni bakka bubu ani wantota bakka bubu ani tembe kaman qabu fakenyaf dima yo kenya fodatte jalala wanta wal qabate digan wanta wal qabate e gara qabsotis woyi kara addaddatti kam magarisa yo fodatte gara umama magarisma yo kanimmo biqiltota tikasti dakaninni hikan bifa arti kesatti kaninni qabu e kalarota intifayedamummo kalarota gusa heddu tujuru especially namoonni hojii kana hojjetan sirriitti beeku water color oil color arkilikman jedhaman baay'eetu jiru sun suni akkaataa ofii kee dandeettii kee fi haala sensitti toluun ofuma keedhaatti filachaa deemta jechuudha yeroo baay'ee oil color kan jedhamu yookaan immoo kan zayitii wajji walitti makamee hojjetamudha kanan irra caalaa filadhu itti fayyadamu hiriyoonni koo immoo waanumaa wajjin hojjedhu immoo water color yookaan immoo bishaaniin kan waliin makamee kan itti fayyadaman jiru sun sun akkaataadhuma itti fayyadamaa fi akkaata sitti toluu fi amala kee wajjin wanta wal qabatu fakkeenyaaf wanti zayitiin hojjetamu sun har'aa waliin makteetu hojjettu achuma keessa ji'a tokko booddee immoo yoo itti fayyadamutti kaaxiin dandeessa itti fayyadamuu dandeessa carraa turuu qaba. Kan bishaanii immoo isumatti beektu bishaan waan ta'eef finattee saayitii tokko booddee yeroo itti gogeera jechuudha. Kanaafu namoonni fakkeenyaaf obsa qabanii yeroo qabanii gaafa fakkii kaasan water colour'itti fayyadamu taanaan amma hojjetanii amma fixuu jechuudha. Goguufis isaan rakkisu. Yeroo immoo oil colour'itti sanatti yeroo fayyadamta ta'e immoo goguufis yeroo si fudhataa. Suuteettee situs hin dandeessaan immoo wal biraa hojii kaawwachuu waan hojjedhuuf iyyuu yeroo baay'ee isan filadha jechuudha. Ayyee galatoome mee keessatti yookaan jalqabuma gara ogummaa fakkii kanaatti kan dhuftee kaastee abbaan keellee deeggarsa akkasii gochaa tureedha. Maatii biraa deeggarsa jiraannaan immoo waa guddaa hojjetuun illee hin danda'ama fuulduree ofiif jechuudha. Keessatti yookaan ijoollonni gama ogummaa kana keessa jiran hedduudha kan jiranii kan hin mul'anne immoo baay'eedha gama wanta isaan barbaachisudha bu'uuraalleen akkasuma deeggarsa jabaadhu namatti hin jedhudha bu'uudhaan kan ka'e akkasuma immoo ilaalcha. Dhimma sanarratti xiqqaan jiraachuurraan kan keellee wantoota hedduutu jira. Misaan kanaa maal haa ta'u jettaa? Fedhii ijoollotaa keessatti maatiin gumaachi isaan qaban maal jettaa? Asumaan ergaa hiika dabarsituuf barbaadeeti. Ilaa wantichi biyya keenyaa haaraadha. Gaafansi hin jiru fakkitoo haaraadha miti. Fakkiin haaraa miti. Garuu akkaataa inni itti hojjetamuu fi wantoonni maateriyaaliin aartituulii kanatti itti fayyadamtu. Namoonni kanaan dura itti fayyadamaan turre naannoo keenyatti nuuf haaraadha jechuudha. Garuu teekinooloojii fi rabbaa tolu onlaayinii ilaaltee wantoota adda addaa deemtee gaafattee ni gaafatta. Waggaa 6-7 dura yeroo fakkii ittiin kaastu chaarkool kan jedhamu jira kanatti ittiin hojjettu onlaayiniin arge naannoo Kaazaanchis deemee. Chaarkool peensiliin jiraa jedhee gaafa gaafadhu chaarkooliin kasalaadha miti naan jedhan. Waan biraatti beekanaa jechuudha. Eeyyeenna taadaa manni kun mana kasalaa sitti fakkaata. Gaafa laaltu. Anaan rifaasisanii xiqqoo ishee gaa amma yeroo dheeraa ekspiriyaansii keenya irraa maal maal irraati. Kan biyya alaa irraati namoota ijoollota keenya namoota aartii kee jaallatan. Maaltii fidee dhufu maaltii barbaachisanii namoonni si gaafatanii namoonni na bukkee dhaabbatan namoota hedduutu jiru isaanis maan galateeffachuun barbaada. Ofuma kun immoo suuqii adda addaa irra yaafannoodhaan qalamoota tokko tokko qubeessa adda addaa iddoo bitamu ofii koodha wantan bira ga'ee jira namoota na booddee jiranis baay'ee isaanii ijoollee hedduu qaamaan deemee xagasiisuudhaan infoormeeshinii adda addaa kennuudhaan.
kira bacaan ture, amas yo, wunamni wallale yo nakunname, amas tegarsi sudaf, fili gudang apa, jitsun barwada, tidak bale matin asarati fili sana, cimsu ke sati akan cimat aku fi, idu guda akan disanta batan, matin kote ko mati baratan idasi, duri fakenya fi. Irga jolene bakatti miti rakkomo te detto erga da kun jalle tariti nergu fidayote yoni fakki on jalka be nan ergano kana ichu malida ana fiddo gudda kasanna qabacha churan dandeetti ko kana afka baje gudda kasan qabacha churan rif no badde en amonni jolunni sani dandeetti kasakasi qaban gara wan jalle tan duwatti ti jolle o fuduwa ton tane fidi seti wan te fiyo tariti harra hiftani yokana ma harkasani kesa jollen kun jiraniti yo do waniyo bodde gafa u jollen kun of dande se gara wanja latu sanati de mushe wani namnef o mati ro jolle ratatu unde na balle su isanida erka kasinda bers ayye e kesa tu me industry faki mal fakata gaada qubsa da wanto jita majru kun ammati kan durara tari fo ye insa qabachu danda wanti ammajru wanti amma argina jru kallati garagaran fakile ni diatu wata jiwana ta o imoto garagaraf ni diatu wanti efi in kanara dabatte mal jetta ti ada kami qabda ka oge safakita kotti mal tu jira sidi rakoni namni fakin jallata gafin qab baye jallata garu yaadanni waaye ya fakkidaaf ilaalchanni qabutu baayyee gadi bu'aadha akka biyya keenyaatti jechuudha specially ummata keenya bukkeetti mbeetayote Leonardo da Vinci Mona Lisa meeqa takkanni gurgurame sitte mu danda'u buri guddaadhaan milliniidhaan kan inni gurgurame fakkiiwwan kaanis akkasumadha gati guddaa qabu garu akkuma sabaatti mannuti immoo aartii gaafa jedhamu namasar budu wattida kan beekamu jechu artii jechu namasar budu beka garu artisti jechu namas sculpture yookaan immoo bobboca hojjetuu fi nama fakkii kaasudha hiikkaan isaa inni sirrii malee artisti jechu namasar bumti garu ummata keenya bukkeetti immoo hin fudhatamne baay'een sirriitti hin beekamne garu immoo namoonni hojii kana keessa turan artist lammaa guyyaa fa fakkeenya yoo fudhanne namoota hedduun akka Itoophiyaatti akka Afrikaatti namoonni baay'ee beekaman namoota saba keenya keessaa ba'anidha garuu fudhatamummaansaa baay'ee amma kanattis miti garuu irratti immoo teknoolojiin immoo rakkoo guddaatti fidaa dhufa akkuma warra sirban jalaatii onlaayinii jalaa ta'ee meemooriidhaan kaasettiin gurguramuu dhiisee maal maal itti fide akkuma kanaan keenyas fakkiin gala illastireetariitti gara online computeraan hojjechuutti gara fakkiin tokkittiin yoo jiraatte masterpiisiin isaa yoo sirka jiraate soft copiin isaa yoo iddoo meeqatti maxxanfama gogaa irratti iyyuu maxxansaa jiru ennaa kun kun immoo teknoolojiin immoo wanta harkaan hojjetamu sanaa xiqqoo rakkoo itti fidaa jira garuu teknoolojiin immoo wajjin guddachuudha fakkeenyaaf giraafiksiidhaan hojjetama yoo ta'e namni fakkii kaasu gara giraafiksiidhaanis barnoota giraafiksii barate fakkiis dandeettii isaa yoo fudhate nama cimaa taa'e jeen akkasitti fudhadha. Ayyee meeqaa aandiin fakkii yeroo kaasu yeroo baay'ee wantoonni muka irratti kaafaman jiraatu akkasuma akka kaastii gogaa irratti carqii wantoota garaa garaa irrattidha kan isaan kaafamanii mi'a aandiin isa kamidha kan hojjetu irra caalaadhaani kan gubanii hojjetamu ni jiraata wantoota garaa garaadha kan argamu waan ta'ee fi mi'a isa kamirrattidha xiyyeeffannoon kee irra caalaama hundumasaa wal faana deemsista laata? Hundumtisaa wal faana deemu fakkeenyaaf. Artistayni doktor lamma guyya kalle ratujjetu kalle gara kuma kodani wol ratujjetan guga ratti kan hani reef kan wol ratte chuda style kan awisa ni fudatan yoro ready lamma ni zimedani mogga fatan yoro lamma ni zimin kan kalle kan kalle ratti hojjetame kan hansanida amma jechuudha maaliif sanaan baay'ee ittiin hojjetani baay'ee ittiin beekama waan ta'eef jechuudha inni magaalaa finfinnee keessa teessee kallee argachuun maal kun hin ulfaata mana kiraayi teessaa warri foolii qabu wantichi si'eeyyamuu dhiisuu danda'u
انك نافيو وانت بفصل باتي ورقافي ورقارتي بنسل يوكان كوبيسان كاسوفي كانفاسي كانجرمو كاني جاركيني رتي دير فاميك رتو جتم سنرتينو جدا دربي دربي سيمو ورشاونا دادا منبرم سارتي كركدا يوكان موكيجن منارتي اثرت سنانو جدا ضروره جانات كانفاسي يوكان مو ساجركينو سنرتينو جدا ايي مي عندين فكي تنجل قبا حواس بلاكن اول بري قبا لا تا سكمي لكن حواس كانت قد سواس كاني امته وجمل نبرسيسي نمونغا نمنوند ولقطن جالت حجيكي كان توكو جالتا نمو كان مو توكو جالتا هتاوتي كمالا ما في كودجا كيسا يرو ماستر بلاني سنا فكين اني هركانا كستي مشاورانا وكن مقوي كستين ان كاسه نمون نباين قيروت فكيسني قيروني سرنا كنا سرنا قويدان كاسم كلو كنا قبسو دندا ومن رومو كنا قبسو دندا اجدني يروتوان فرتنيف دربيسمو فكيتير كسيبوان بايا وان جالتاميف رديبييمو وانت تجاف سرت دغات غافته ورصالامو نموند باين كوني فكي توكوتون تن كتابنا مليجرني ورقرتي كان قلمانا نجد باي جالتني نموند باين اتي سكتو جت دمتيدني نموند نغافتن جرو يسدد يادك اي اكنان حواس بلا والبرتي تشا اي قلتومي مدنو قبالتا عندي كما فكيد اول قبتي مدنو قبلي وتراتي مدنو هنا بتوكاو جنا ما سواكي سول تمام دي غير من تناني اندغني توكو كوتا جيتلا كوتا جاوانا كسين بردا نمچو توكو تو نانو منكي نيات منا فارفنا بنچو بربادي بيكسا منا فارفنا ارغو بوت جدينا بريسي تدي وجي ولي قال لي روسنا قلمه دبلتي هم نكو دبلتي قشي ديدميشاني ني ولي قال لي روسنا قشي غدار تريسي انس وجدي في كني في متنفته قشينا كنو ديد نروتي اني قدامي قدامي خليني نوجتو ቅዳሜ ነነቀና ገባን እንጅርትኮ ናንጀለ አምስ ተርባን ቅዳሜ ሩፍትስ ነነቀ እንተኩ ገባን እንጅርቱ ናንጀለ አን ቅዳሜ መይገደም ነነቀ የሩስ ነጋ ቅርሽ የሚኩረጭን ጉዳለ ካርቲ ደምሽኒ አልሚከስ ደምሰ ይሩም ይከና ደምሰ አና ቅዳሜን ገኛን በቃ ነረት በረኒ እንደምቶች ናንጀለ ሰነቦዳ ማለንጎዳ ጀደና ኢሺ ናንጀለ አይ እንይሽውዴ እፍ ካሰቲ ፋርፈና ጉርጉረም ቴዴ እና ቀርሺ ኩዳን ኩዳን እንደተሩ ይሮሰና ቀርሺ ኩዳን አርከት ቀበጤ ፍድሜ ፋርፈና አበባ ተመስገን እንጀሬ እና እንብታ እናንጨ እንብታ እንጀሬ እሽሬ ካሰቲ ቸነትከን ሞኒ ቸከዋና ከመስኮቴ ወይራና ከቲ ላበቱ አርካ ፍረዴና كانوا ما نمره فديت مالا فايدم تولي برنجافي كانوا ما نمره فدين دي انسنغا فني كاستي تو كومبريت برين كولا شانغارو افير كافي تلكو من كانيتون ابيره دي وانا يوني اي مودا نوفرسي سالا دو غادو باتشوفي غرا فكيكيتي سي افدوتي غرا دو ماتسي في داستين ديرسو fakkin aan kaasu yookiin namni biraan kaasu atis kaastu yeroo baay'ee fakkii ma jedhame kan ni fudhatama fakkiidha jedhama maqaansaa garuu ulaagaan fakkii tokko fakkii isaa fakkiisuu danda'u maalidha ulaagaa kamiidhaan fakkii tokkoon fakkiidha jenname ulaagaan egaa kanneen fakkii tokko fakkii dheedhame yookaan immoo kan itti madaalamu wantoota baay'eetu jiru garuu fakkiin sun immoo utuu gara ulaagaa yookaan gara fakkii sana madaalutti tun deemin gosti fakkii sana maalidha unti jedamu fakkenyaf fakkin sun portraiti kan jedamu yokan fula nama te wanta wal qabate sura nama da yo te mo landscape yokan mo halate suma lafa namo city scape yokan mo hala magala
kana akata magala konkolato ta foqi duduri mal mal kana wanta qabate jijiro wontonni kun gosa sanida isa ke saati kenya abstractini sachuma ke sajra nemi toko abstracti ojete abstracti jechun fakki toko akata ilaltu alatti karabradan kata tubatto chula in fakkanne yokani mo abstractin ke sirri mitechun indande suna masana malif karadabradan sigobechi sajra wante isaf sirri da jechula kenya gara portete yokani mo sura na matiga faruftumo sura na masun spesi malra fakenyaf buke buke sati hamamtu spesi ambisejra kalaru ta kama kami fayedame shaping sa kamida kalari shadow to jetera mal mal gorira wanti jejina mukun wanto zatin fakin sumadal lamudachu warwani aye gama ijoge saran yero laltu kanada chuna aye andin oji idli sa chunatti da kanini oji fakki ojetu wanti fakami wolfana demsi sonin chimu garu ولفانه ديمسون تكون الفاتا ماليفي غففكي كاستو وانتا شتيبو قلم وانت وياك تقبتا يروم دسنو جتو فتبراو تين كانتينو جتو ديسته فت كمبروج جيرتي كانتينو جتو لوغادو بچوفي بوكونا وانت جدمو اوجي مالي تاو تون تاني غوسا اوجي جي جيرو چورا جيرو فرنجوني nutimo biro ke satese ojibra utsaulti galte mugafa fakki gafa ojettu galgala impokotteedama mitire kana viyu yo makata hubannu makenya ujillama wolfano jichajira yette yo ofma bijima bugote yo dadabde male amma kana ti wansi dadabsi sunjiru garo gafa kanzirmo ojin fakki mo salpara hasin jichanjira miti gadiyette mormi kees dokube amma waya disana fidattu tiriri debite qalama dadda walitti magte mal jeta anna garu injalatta duguma gara ke injalatta tanan lamansa walbuke qabde densu ndandisa inu mayu namni fakki kaso tokko yo hoji lama qabate gari yada male sit fakkata fakki duwa ojete bije kan kesa jirachu ndandesu malefi ubanno namni fawaye fakki qabu murasada tidabale simmo qarshine chirargamu murasada wantefu hoji lama sadi okane moji lama kan itinjiratu fi passion okane mo akka fedi keti wanu jittu fiyu yo wangari hojittete kenya fmana krawana kafalun qabu yette fakki to qualifatte yette brim fradete hojistu fi wambra ojicha yokinimo galiyet debrar gecha sakanammo yo hojittate ojinke jibro chalat quality guard si qabata infradakas dumarat wana si ka super padu mega wolit dufenyan ojetam ojin yero ba yewante fi akam gama kisani wolit dufenin jira wolin ojechun kun akami gama arti fakidani ni jira ta kan jeru fi dumarat mo erga qabdun sakanta kenya nu golabda iyi wonta oji arti kan kara fakki adda kudu ke satukku namoni fakki ka sampai wol jallatu jirenya malanjira malanjiti yokani mojirenya debraton tane jirenya dugaru masani jiratu wayna ma incannaka manu waye ufata sani wanta kontra yadake sangelchanu adunya mata sani kes jiratu kanaf woli woli sani jalal gudara kanat woli kenya tikamno kara dapanni yokani mo gareni fine arti oromia kani adaftrujimini dabe to kujira mbro gara shanta ma saddi tamata namma walgenya himbarganna exhibitioni yokani magar si safaki wagati ro to kugona kawali kenya solo yokani mo dumfa kenya nimmo akata wulti novia akata wujin kenya wujin demo nimmo hotelati doddadati wujin nagar sizna namota gaden ditti kasi qaban namota joli jechimto taten jigara walda kenya tin fidanna gruppi godanna cerra marnu ta dadda anjira cerra san ta kazan fayyada mani fi agarsi safakki yoro ayana walqabate resa walqabate wanta ko tokko jira wali kenya wali mamariyanne tokko ta gudani jolota hara gara fakki hukuma fakki qaban kana gara gare kenya tin finna namota mo chirattimo mutanno gari qaban mo akabiya lesatiyu
yerusaniti durgumi adda adda rati yerusan rumatan bubuca gara gara kenya fi bubuca kani artis ta calon desa kan jete julle grupi kenya kesada na bak gara gara ti carran nui tokutane dabani gara gara nubarbadani nuasosisani namoni wan sanujitan tokumadan faida gara gara arga chat cerra dam sanani rumarati dam warbadu namni tokko gaaf madalatu kenna tai fulati dala tawaqabra garu wanti guddan immo rakko guddan tokko kenna qabnu sana biragahu rakko ni guddan yo kenna biragqabnu yo biragenye hojichi akka hoji yo ntani akka qonnati tifayadamna maati kenya bukemu maltu sira fakki kasun akka nama qalama mana yo kanimo hoji gadi buat yo kanimo hoji wa embas netida kan sana kasti kubanno dogura kan sana ubatan garu fakki namni fakki kasu tokko nama dandiyetti adda qabu wantan argin tokko yaada saati wan imagination yo kanimo sammu saake sa wanta jiru gara wan qabatama wanta jan argamuti nama fidu dandawuda nama girgidda kana duba maltu jere jere akkaataatti wanti dudduba jiru kun akkas akkas ta'uu danda'a jedhee utuun hin jaayin argii wanta tilmaamee bira ga'udha. Kanaaf injiineera ta'uu danda'a namni fakkii kaasuu karaa adda addaa konstiraakshinii adda addaa keessatti hirmaachuu danda'a. Wantoota garaa garaatu jiru. Fakkii kaasuu jechuun qalama duwwaatti akkasumas otoo hin taane dandeettii wanta jaayin argamne tokko gara jaan argamuutti nama hubatamuutti wanta kan qabamuu danda'utti nama fiduudha jechuudha. Kanaaf maatiin ijoollota isaanii nama ijoollota dandeettii akkas akkasii ijoollee qaban akka isaan jajjabeessan atleast yoo waa gochuu fi dadhaban akka hin dhoowwine erga akkasii dabarsuuf hin barbaada. Dhumarratti waan asii dabalu aandee eessatti argachuu danda'u ammamoo fakkiisaa kanaan maalirra jiraa gara akkamittimmoo deemsisaa jiraa kan jedhuudhaan tinuu dabalame. Ani normaalii hojiin amma hojjetaa jiru hojii. Dhaabbataadhaan hojii dhaabbata Wolf Trade and Industry keessattan kutaa kominikeeshinii irraan hojjedha. Garuu yeroo boqonnaa koo wanta namni hojii aartii kanaammoo dhiisne waan ta'eef peejii feesbuukii qaba namoonni baay'een hordoftoota hedduun qaba aanduu aartii gaalarii wanti jedhu jira. Hin beeku ijoollee baay'een dandeettii xinnooma akkas yoo qabaatan. Namoonni baay'een isa dubbistee ta'a keessaan haasofsiisi maal jedhu ijoolloon kana isaan jira kana hojjette maalan godhaa akkamitti sirreeffadha qalama isaan argadha peensilii eessa argachuu hin danda'a manni barumsaa fakkii eessa jira gaaffiiwwan akkas akkasii na gaafatu isaaniif immoo achumaan hin deebii kennaafi ture ammas achumaan yoo na gaafatan karaa salphaa ta'een akkas deebisuuf hin danda'achu. Ayyee ulfaadhu yeroo kee qaalii nuuf laattee istiidiyoo keenyatti waan argamtee yaada bishaataaf mi'a akkasii waan mul'ateef galatamu jechuun isaa. Anis asitti naaf yeroo keessaniif galanni koo guddaadha ulfaadha jajjabaadha isiniin jechuun barbaada. Ulfaadhu egaa daawwattoota Prime Media qophiin girgijji keenyaarraa kana fakkaata ture keessummaa jabaa waa'ee hojii isaarratti muuxannoo guddaa nuuf qoodaa ture irraati waa baay'ee barattaniitu jedheetti kana nabdadhu keessattuu kallattii kanaan kanneen jirtan ammoo gaawwantan asitti nuuf qooda irraati waa guddaa gumaattaniitu jedheetti kana nabdadhu qophiileen marabbaa sanbataa kanneen afaan itti hufu. Qophiin girgijji keenya ammoo kana fakkaata ture kan isin waliin ture an daraartuu dastaati aga torbanitti nagaan tura.